Dhiirri shamarran jabduu jaalata. Dhiirri shamarra isa boochiftu malee ta isaaf boottu hin jaalatu. Dhiirti shamara ofitti amanummaa qabdu jaalata. Dhiirti yoo jaalatte jaalala likkii jaaladhu. Jaalala bikkaa lufe hin jaalatin. Jaalala lubbuu tantee baasuu dura si geessu hin jaalatin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota Shasheetu akkam naga jirtu, baga naga jiraatan. Bakkuma jirtan nageenyi fi rahmanni Rabbi isin bira haa jiraatu jedha. Hadha inshaallah dhiirti shamara akkamii akka jaalattu duraan dursinee warri shamaranii beekuun keenya dirqama. Shamaranii hedduu miidhamaa jiru, miidiyaa irratti yeroo hedduu argaa jirra. Shamarran dhiiraaf jedhanii boo'an argaa jirra. Kanaaf yaa shamarran keenya, yaa shamarran keenya, abbatu of mara jedhe bofni. Ati yoo of martee teette, ati yoo of kabajjite, ati yoo isaaf guggufuu dhabaattee ofii gufgufee ofii boo'ee si kadhatee si fuudha, si jala dhufa jechuudha. Kanaaf duraan dursee dhiirti shamara isaa boottu hin jaalatu. Dhiirti shamara akkamii akka jaalatu walii haa laallu. Dhiirti shamara isaaf boottu hin jaalatu. Dhiirti shamara isa boochiftu jaalata malee ta isaaf boottu gonkumaa hin jaalatu. Ta isa kadhattu, ta si jaaladha, siif du'e, siif cabe, ta dhiiti naan bariitu jettee ganama galgala itti haasoftu hin jaalatu. Maaf atta godhate? Yeroo hunda kanuma dhagaa jira. Dhiirri waan haarawa, waan addaa dhaga'uu fedha. Ati yeroo hunda kanuma yoo itti haasofte inni waan addaa barbaadaa deema jechuu sammuu isaa keessatti. Kanaaf dhiira jaalala ofii kadhatee fudhatu jaalata malee dhiira shamarran jaalala ofiin kennituuf hin jaalatu. Shamara ofii kadhatee, fakkeenyaaf waan qaalii tokko ati akka laaftutti argattu, bu'aa bahii hedduu keessa waan darbitee fudhate tokko hin jabeeffattaa miti ree? Dhiirtis akkasuma waan qaalii bu'aa bahii baanii fudhatan sani jabeeffatan malee waan laaftuu argatanii bakka achuma darbanii akkuma hiiqaa biraa deeman. Kanaaf yaa shamarran keenya, dhiiraaf jettanii hin boo'inaa. Dhiiraaf jettanii hin boo'inaa. Intala dhiirti intala laaftuu hin jaalatu. Intala jabduu jaalatti. Intala confidence ofitti qabdu, intala ofitti amanummaa qabdu, intala cimtuu, bakka intala akkuma jaalalli jiru jibbaan jiraa beektu. Akkuma jaalalli siif du'ee addunyaa tanarraa abadan si malee hin jiraadhu, kijiba, si malee nama hedduu jira akkas jedhee dammoo kan jiraatu. Isinillee si malee abadan tadhiiti naan bariitu, si malee hin jiraadhu, garuu ima jiraatti. Gaafa inni dhiise hinduutu ima jiraatti. Innis si malee hin jiraadhu, ta biraa abadanii siif du'a kan jedhu abadan hin kijiba, siif hin du'u. Namni kan waliif du'u baay'ee jiraachuus danda'a. Garuu hundi dhibbaan dhibbatti dhugaa miti. Akkuma dhugaan jiru sobni jira. Akkuma sobni jiru dhugaan jira. Kana beekuun dirqama. Dura shamarran keenya sammuu keenya himuu qabna. Bakka akkuma jaalalli jiru jibbaan jira beektee itti galtee bareedaa isin jechuu barbaada. Gorsa nasiyaa kanuma isin qabadhee dhufe. Haa gorsa biraatiin walitti deebinutti fayyaanaa ta'a. Warri chaanala Shasheetu haarawaa taatan chaanala Shasheetu like, subscribe godhuu hin dagatina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ahibbati fillah, fi amaanillah.